ما شاء الله تبارك الله wanti yeroo amma ajjiin caaltuu godhaaru hedduu takka nama gammachiisa ما شاء الله تبارك الله jedhee jiraani. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجامو في جالة مهرفتو أجين ترتيمنتي الشما هركفوني وري أمنتا براسي بغا نغا هنگر أجين ترتيمنتي دوفتاني وري ماتي هنتاني أجين ترتيمنتي دافي nuti dabalamaa maatiin uftaa subscribe godhaa isiniin jecha maatii keenya ta'a isiniin jecha barbaada kabajaa fi jaalalaani. akkasuma wanti adda viidiyoo isinii qabadhee dhufee tokko jiraate baay'ee tokko na gammachiise jechuun samoona kana ajjiinii viidiyoo isaa hinuma daawwadhaa baay'ee tokko na gammachiise jechuudha. hadda dammoo hoolaa fidee fi qaleera mashallah tabarakallah. wanti kun wanta deemaa jiruuf waa biraa miti namoota biraa barumsa ta'a dhugaa rabbi namni hundinuu otoo akkana ta'e jettee kan itti gammaddu tokko ta'a. Inna kanaafu baay'ee tokko nama gammachiisa jechuudha. baay'ee tokko waan namatti tolu tokko hojjetaa jira jechuudha. kan kaleessaatii miti faayoon hadda gubachooni ka gizeani dibamee ciisesan illee maaf naaf hin qalle jechuun hadda ka mashallah tabarakallah jedheeraanii garuu jaalala isaanii rabbiin akkanuma itti haafuufsisu. Hajjiin hadda hoolaa bitee fi caaltuudha qaleera jechuudha mashallah. namni hundinuu qahee maqalaa shamarree deesseef hinuma qalaa namni kamiyyuu jechuu abbaa warraa kamiyyuu inuma qalaa yoo haalli itti mijachuu baate malee yoo harki qallate malee inuma qala biyya hundattuu jechuudha. aadaa biyya hundaati jechuu mashallah. beera deettee fi hoolaa qaluun aadama jirtu garuu ani dhugaa akkanatti inni kunuunsa jedhee yaadee hin beeku takka yeroo ajjeef caaltuu wal loltu sanii amma baay'ee nama gammachiisa jechuu jaalalti jara akkanuma rabbi itti hafuusisu hoodammoo deebi'ee jijjiiramuu baate jechuudha. inna hedduu takka namatti tola jechuudha. rabbi akkanuma walitti haa urgeessu rabbi akkanuma itti hanga dhuma itti hafuusisuun jedha mashallah tabarakallah. isin irraa jenneerra hunda caalaa hedduu takka nama gammachiisa hedduu takka itti gammade akkanuma itti fuufe jennaaf jechuudha. akkanuma itti fuufe jechuudha. namoota biraatiif illee barumsa ta'a haalli hajjiin amma irra jiru kun jechuudha. haadha manaa ofii kunuunsuu haadha manaa ofii waa isiin barbaaddu gochuunii fi gammachiisuun isiin illee dammoo abbaa manaa ofii yeroo nagaa taatetti gammachiisuun wanuma jiru jechuudha. nama hundaafuu barumsa dabarsaara jedhee yaada. akkuma duraan gizee wal lolassan akkaataa itti isaan wal lolanii akkaataa isaa itti araaramanii akkaataa ilmoon tun itti dhufte jennaan dammoo jaalala akkanaa kenneef kun hedduu takka nama gammachiisa jechuudha. kanaafuu kanuma caala jaalalli isaanii itti hafuufuu warri kuuwwan illee irraa barachuu dandeettu jedhee yaada. akkanumatti jaalalli isaanii itti hafuufu mashallah tabarakallah. kana caala waan biraallee nu agarsiisuu jiranii inshallah inuma eegana jechuudha. waan isaan barumsallee irraa fudhata nurraallee isaan illee barumsa fudhata waan isaan dogongoranillee sirreessa akkasumatti kalaas itti fuufuudha jechuudha. ana baay'ee na gammachiisee jira. jaalala jechuun kabajaadha. jaalalli hoo jiraatte kabajaan jiraatti jechuudha. akkasumatti faayoon kunoo kana hadda kalaas ibiddiitti qabate ka kalaas amma kana argitee jenna amma hin aartiyyuu jedhee yaada. akkuma kaleessa hinaaftee wixi jettee sanii maaliif jennaan kaleessa illee beektee waan itti galte tokko homaa gochuu hin dandeettu jedha. ani faayoodhaanii beektee itti galte duraanii abbaa manaa qabaa haadha manaa qabaa akka haadha manaa qabu hin beekti. garuu jidduu jaraa seente eega seenterraa duraan isiitu jaalataa ture caaltuu hin fakkeessiti immoo maalinni amma caaltuun abdiin hajjiin gara caaltuu deebinaan maaliif akka akkana taatu naaf hin galle. inni isiidhaanillee si jibbe hin jenneeni nagamaa wajjin jiraataara garuu maaliif akka akkana gootu hedduu akkana dhibee jira. haala hundumaa keessa rabbi haa laaffisuuf isiidhaafillee isiniin jedha. jaalala caaltuu fi caaltuuwwan miskiina taateef dhugaa
jedhee yaada. Wanti ajiin kana muluu godhaaruuf rabbuman laaffiseef malee akka inni duraan godhaanii tureen akkanallee hin ta'a jedheellee yaadee hin beeku. Inuma laala yeroo hunda jechuudha. Amma mashaallah tabaarakallaa rabbi haa laaffisuu fi rabbi ilmoo isaaniillee haa guddisuuf inshaallah. Yeroo gaarii qabaadhaa isiniin jedha.